hundumti keessan iyyuu iskiraanii qolidhaa madumaatti nu dhaggeeffadha. Namuma kaleessa uwweedhu biyya lafaa keessatu amma moosuma biraa nama miskiina wayii taa'e. Waldaa keessatti maal gochuu dhufe jedhameera. Ciree nyaadhee laaqana nan argadhaa isaan beeku. Garuu achii ka'ee har'a lamaan hunda isaa yoo akkan argadhu beeka. Maan ofii kiyyaa sadarkaa hojjeesurra ga'eera. Waan baay'ee iddootti si dhibu wayii jira. Kana keessa garuu darbitee dhuma nama teessee har'a tarree namaa teessee ni dubbatti. Namni ala namaa arga uffatuma namaa kan arga malee keessa namaan argu. Ilkaan kee kaarrudhaa. Filfiluurraa gara filfeetti warra sirriitti baay'ee na jaallatan filfee naan jedhu. Walirra namni yoo sirra rakkisee hiika hin qabu naan hin jedhin hiika qaba hundi isaa. Dhugaa dubbachuuf nama akka koo ta'uuf hin qabdan miti ree kaa daawwattoota koo. Nagaadhaanis ammoo dhumaatti nu wajjin tura. Jechaa jirtami. Jechaa jirra. Ashama akkam jirtu hordoftoota AMN Digital. Egaa qophii keenyaan deebinee dhufnee jirra. Qophii keenya har'aatiin immoo namoonni dhiibbaa gaarii qaqqabsiisan dhalootaaf maadhaa mul'ata. Muuxannoo isaaniirraa yeroo itti nuuf qoodan ta'a. Haga xumuraa qophii keenyaatti nu faana tura. Keessummaan keenyas akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun qophii meeshaadhaa akkuma kana jechaa turtan bilbilee kan jechaa ture ramootaa jabaa tokko dirbee darbeera. Innis maal yoo ta'an addis miidiyaa neetwoorkii dijitaalitti argamee jiraachuudha. Qophii keenya kanatti bashannanaarraa barachaa kan maataman wajjin teessan abdii guddaan qaba. Hundumti keessan iyyuu iskiraanii qolidhaa madumaatti nu dhaggeeffadha. Xumurteetta? Kabajamtoota hordoftoota keenya dhageessanii an homaa hin dhageenye. Egaa keessummaan keenyas isa dhaanii nama nagaadha seen afeeree jira. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan afeeraa keenya. Nagaadhaanis ammoo dhumaatti nu wajjin tura. Keessummaa keenya wajjin wal barannu mee maqaan kee eenyu jedhamtaa? Akkasumas mee of nuuf ibsi hojii keessa. Koo Darajjee Dirribaa Addunyaa Hundeen jedhama. Kanan dhufee akkasumatti dhaladhee godina Shawaa Lixaanaa Jalduu magaalaa Shukutee iddoo jedhamtuttidha. Amma immoo Buraayyuu iddoo jedhamuun jiraachaa jira. Kanan barnoota tiyaatiraa fi fiilmii meekiingiidhaan giddu gala aadaa Oromoorraa akkasuma immoo fiilmii meekiingii fi daarektiingiidhaan Armoon kolleejjiirraa barumsa isa kaan immoo itti fufaa jira barachaa jira. Kana amma immoo addunyaa kana keessaa iyyina